Je biyyaa bahuun imalli qooda guddaa. Gabroota Rabbii, ummata Muhammad, ummata Islaamaa, dura irratti lubbuu tiyyaan jalqabee teeysan itti aansee sodaa Rabbiitiin dhaama. Eegaan kana dhaame, mata dureen khutbaa arraa wahuma nuti keeysa jirru laallatti. Maali wanni isiin laallattu? Ardii teeysan, biyya teeysan, tara himni keeysan jiru kani ka fayyaa dhabe dheyxanii gaafattan, kani ka du'e awwaala isaarra mul'attan, kani ka gammade gammachuu isaa qooda wajjiniin fudhattan, isaan sanirraa baatanii as jirtan. Laata amantiin Islaamaa hoo waan bahiinsaarraa waan dubbattu qabdi? Rasuul keenya sallallahu alayhi wasallam "As-safaru qixa'atun min al-cadaab" je. Biyyaa bahuun, imalli qooda guddaa qaba jechuu, qixaaxarraa, azaabarraa tokko je. Akkamitti azaabarraa? Dhaloota lammaffaa dhalattee jedhama. Biyya aadaa siidhaatiin wal hin beekne, kaafaan siidhaatiin wal hin beekne, kan nama kan kee ka iyyu, kan takkaahuu kufuudha jiru dirmattee qabuu hin dandeenye achi keessa jirta. Wanni kun lama biyyarraa bahuun hubadhaa. Takka balaadhaaf si saaxilti, takka kheyriidhaaf si saaxilti. Balaa bakkitti si saaxiltu, namni bakka namni maal naan je'anii hin beekne Rabbiin beeku akka je'an san, namni waan sodaatu hin qabanne mataan isaatu sodaadha akka je'an san, waa qaanfachuu si dhorkiteeti, hayaa sirraa fuutee, kalaas waan namni sin beekneef jecha munkara adda addaatiif si saaxilti. Yeroo san maal taata? Warra balaa hamtuu bitachuudhaaf bihee taata jechuudha. Gaaf garii sababaa tawbaallee ni taati biyyarraa bahuun. Hadiisa keessatti gurbaan agarree nama 100 ajjeese aalima dhaqee gaafannaan, "Biyyatti dilooyte tanarraa bahii" jeen. "Biyya biraatti deemi" jeen. Isaa biyya sanitti dhiyaate du'ee, malaykootaan mee dachii irraa deemee fi tatti deemu san wal jidduu qiyaasaa laalaa jeeni, mitiraa jeeni, taakkuma takka yeroodha du'uudhaa deemu san achi kara dachiitti deemu achi ziyaadaa taanaan, sababa saniin Rabbii araarameef jee. Yoo nabi Rabbiin warra toltuu duraan fedheef irraa kataatu taate, "إذا خرجت من وطنك وبلدك هناك فرصة، فرصة ثمينة." Carraa qaaliidhaa jira jechuudha. Biyya tana keessa wallaala firraa hambiftee, barnoota kan kee fudhattee, jallinaa fi darsaa darbuuqa duraan deemtuun dhiiftee, saafooytee, hanga namni hogguun yeroodhaati kan deddeebite yookaan yoo nifi si arke, sa gurbaan keenya san waa kanaa miti, akkasumas saafii tahee jechuudhaafis carraadha sii ta'a jechuudha. علينا أن نعمل بجدية. Dhugumatti warra kanarraa tahuu, warra sababa tawbaatillee nuu taatu, akkuma rizqii barbaada taatu tawbaas barbaada, iimaanaas barbaada. As الحركة بركة akka jedhan san, sossooyinni kun barakaadha akka jedhan, barakaa دينيا ودنيويا وأخلاقيا, naamusaanis, adabaanis, diinagdeenis, waa hundaan barakaa akka taatu irratti dalaguudhaaf barbaachisa higguunii fi biyya danteetirraa baate. ثم إذا خرجت, hogguunii fi baate immoo ati عاق الوطن ta'uu hin qabdu. Akkuma عاق الوالدين ta'uu hin qabne san, nama haadha abbaadha jallate ta'uu akkuma hin qabne, nama biyya tanteeti jallate ta'uu hin qabdu. Gammachuu biyya teetii qoodarraa fudhachuu qabda. Gadda biyya keetii qoodarraa fudhachuu qabda. فيها أرحامك, biyya tanteerra hibni kan kee jira. Kan Rabbiin سبحانه وتعالى nama isi maxxanfatanii maxxanfadhaa, kasi muranii mura ka jeen sanii jira. Dayyuusa ta'uu hin qabdu. Hinaafuu qabda. Fooqiin bareedduun akkamitti cidheexii ta'uu qabda. Manni haakimii bareedaan akkamitti cidhaqaa ta'uu qabda. As teessee achi yaaduu qabda jechuudha. Maaliif? Li'annahaa asluka allatii tantamii ilayha, itti irkattaa bar, achi galtaa bar. Kuyyubbiisii osoo deemu bakka isaati jiga kasiin jedhanii. Wa inna min al-ghabaawa wal hamaaqa, gowwummaa doofummaarraa biyya fi isiirra guddachuun, biyya fi inni guddataniif malee irran guddatan. Ni barataniif malee isiirraan baran. Isiirraan baran jechuun isii dhiiftee ta biraa barattee jijjiirrattu jechuudha. Ni guddattaaf, ni barattaaf, ni hubattaaf, ni qabaattaaf jechuu duuba. Maaliif jennaan, nabiyyii fadhe, nabiyyuma tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gosa isaa keessatti ergee jee achirraa haa if jaaru jechuudha. Daawaan ati gootu bi achirraa as deemti jechuudha. Khayraat achirratti ichi dalaguu qabde jechuudha. Saniif biyya tantee tanaaf caaqii ta'uun qabduut, baarrii nama toluuf ta'uudha qabde jechuudha. Gammachuudhaa fi gaddasiidhaa, lolaa fi tolasiidhaa keessatti garii namaa jira, nama biyyuma isaa tan agguun ifirraa deeme balfee, namuma isaa kaduu wajjiniin taphachaa guddate, kaduraa waan tahaa guddate balfee, hanta hammateefitti as qabuullee akkana balfa. Sa isin ammallee asuma jirtanii jee, aboo horafni kun waa isinirraan jijjiiramne, satu waa isinirraan jijjiiramne jee biyya tana qoosaa oola. Inni qooda fudhatee dildila tolchuun, riqicha tolchuun haa ta'u, karaa suphuun haa ta'u, waan takka takka bareechuudhaan haa ta'u, ijtimaaciyyan wa diiniyyan, ta hawaasummaa haa taatu, ta amantiidhaa haa taatu. Bardiin kun inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii jee bar. Diin maaltu masjiiduma qofa haasaayi jeen, madarasuma qofa haasaayi jeen? Anta insaan, ilma namaati, waan duniyaa tanarra jirti. Hattaa du'aa'ii rabbanaa aatinaa fi duniyaa hasanatan jettee bar, wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa cadaaban naar jettaa bar. Duniyaa fi diin jechuun bar waliini markabaa, waliini bareeddii jechuu. Kanaatiitu nurraa barbaachisa. عباد الله، أنتم اليوم تعيشون في زمن مليء بالتحديات، ولكننا في نفس الوقت نفسه نعلم أن الله سبحانه وتعالى مع الصابرين. يا جرخين، bakkattoon amma jirtan tuni bakka qormaataati. Akkasi quba qabaadha, bakka qormaataati. Laata wallaala duraanii irratti ida'attanii kabiraa ba'attanii deemtanii immoo, laata wallaala duraa san carraa hamma qabdan kana keessa firraa neeyxaniiti haarayoomtanii qulqullooytanii deemtan moo? Bakkattoon bakka qormaataati jirta, bakka hubachuudhaa jirta. Laqad marartum bitajaaruba qaasiya. Namni kun hundi qormaata hamaa irra dabraa ture. Qormaata hamaa dabraa ture kana irratti wanni harkaanu qabu maali? Ta duraan duraatii dhiiroo furmaanni maali? Amantii keessa jira maali jennee laaluudhaatiitu nu feesisa jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa inna ma'al usri yusraa jee. Hogguun ifi jabaatte laafinaa wajjiniin jira jee. Falaa ya'sa ma'al hayaa walaa hayaata ma'al ya'siyan. Garaa murachaa nin jiraadhan jiin, nin jiraadha jechaa garaadhaan muradhan jiin, abdadhu Rabbii kan kee jechuu. Maaliini keessaa baana je'i jechuu. Innamaa marartum bihi min sicaabin la yadhhaba suda. Tattaaffiin ati asitti ko'omtee kophaa taatee amata 10n as jira, ama 5n as jira, ama 2n as jira jettu kun, yoonii fi bu'aa kan itti daleeydu taate, bilaasha si duraa dabarten sahin. وعلى الرغم من الصعوبات التي تعيشونها، فإنكم تملكون الكثير من القيم والمبادئ التي تجعل منكم أفرادا قادرين على البناء والأعمار. إفجار jijjiirama godhi, akka nama inumaatu bakka tana ilmii barbaaduu dhufee ta'e, ilman kaanat barnootuma fadhe haa ta'u, ka bakkatti deemuudhaaf imaammattuu sunis firraa barachuun haa ta'u, kadiin barachuudhaan haa ta'u, akkuma dandeessutti if jijjiiruu irratti, nam tokko kan hirriibaa fi takaasula waan takka fashalummaadhaan ka badhaafame gartu. Wanni inni badhaafamuun if jijjiiruu jajjabaachuudhaan jechuudha. أيها المسلمون، إن العلم والعمل، أي علم وأي عمل، هما مفتاح المستقبل. Barnoota fadhe haa ta'u, hojii feete haa ta'u, if jijjiiruun maftaaha bantuu hegeree teetiiti. Waan if duraati jechuudha. اجتهدوا في تعلم المهارات الجديدة وابحثوا عن الفرص التي تساعدكم على تحسين حياتكم وحياة عائلاتكم، فالطريق إلى النجاح يبدأ بالعلم والعمل الجاد. Muuxannoo adda addaa barachuudhaan, diin keessan barachuudhaan, waan duniyaa irratti isin fayyadu barachuudhaan, ilmaan tana irratti tattaafachiisuudhaan jabaachuudhaatiitu nurraa barbaachisa jechuudha. ونسأل الله أن يوفقنا جميعا. Nu hundaa'uu kanarraa fayyadamu Rabbiin nu haa godhu. واعلموا عباد الله أنكم في هذه المرحلة من حياتكم، مرحلة اللجوء، yeroo karaa yaatan, yeroo irkattoota yookiin baqattoota jedhii yookiin deemtoota warra karaa deemu taatan kana keessatti، والانتقال من مكان إلى مكان، bakka takka irraa ka bakka takka yaatan kana keessatti, bakka haareetti jechuu, yeroo carraa bareedaa ka qabdan kana keessatti maal dabarsuu qabna jennaan, qabxiileen takka takka tuuyinaa. Tokkoffaan قوة الإيمان بالله والتوكل عليه. Hin hirkatin waraqaa irratti, carraa irratti, sponsor irratti hin hirkatin. Gaafa kaan Umarul Mukhtaariin akki diyyaniin, "Yaa Umarul Mukhtaar, aduwwiin teenya xayyaaraan gubbaadhaan nu dhooyti," jennaan, "Nuti ka xayyaara san gubbaa jiru wajji jirraa barjeen, ka xayyaara sanii olii Rabbii arshiirraa sanii wajji jirraa, isaan wajji jiraa barjeen," jechuu. Abshiraa jeen jechuu. Akkasii yoo warabbii waraqaa sanii ka sammuu waraqaa sanii harkasaa jirtu sun irratti hirkachuudhaas si barbaachisa. Iimaana. الإيمان هو نور في الظلام وهو سند في وقت الشدة. Yoo neefi bar iimaana qabaatte, ifa ifa ifaadha qabdaa bar iftiina. Maal jechuun? تعلم أن الله يفعل ما يشاء. Rabbiin waan fedhe qaddara jechuudha beekta. Ta Rabbiin naa katabe barbaaduus na duraan yoo neefin cal jee taa'es na hin haftu jechuu beeka. Ta Rabbiin naan katabin halkanii guyyaa yoo neefin iimaana dabee cehaa oolees naan dhuftu jechuudha beeka. Akkasii wajjin wanni nurraa barbaachisu iimaana jechuun Rabbitti amanuun, yaa Rabbi, tanumaa uutaniin manaa beeftan naa bakkaan gahii dura tarra kheyrii naa godhii jechuudha si feesisa jechuudha. Kam min insaan, nama meeqaa meeqa kan carraaqee taattaafatee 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 hogguun fedha انقلب عليه الموازين، لأن كل الأمور بيد الله. Harka Rabbii jirtii mire, takkaa Rabbiin kadhannee mire bar. Dawaan dawaadhaa kiniinni kiniinaa yoo Rabbiin dawaa keessa sii godhe malee dawaan ta'u bar. Deemuu waa durummaan taatu, waa meeqan taatu bar. Rabbiin سبحانه وتعالى ilmi namaa yoo isa kadhatan nama jibba, Rabbiin yoo isa kadhatan si jaalataa bar. Rabb ibaadaadhaa bar. Hammam takka na kadhattee jechuun waan si dura jiru beekaa bar, ta duraatii fi ta boodaa beekaa. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Eega kanaatii duuba الصبر والثبات, sabrii qabaachuu. Maalirra sabrii qabaata? Muuxannoo adda addaa barachuu irratti, diin kan kee barachuu irratti, amantii dandee barachuu irratti, if jijjiiruu irratti, muuxannoo adda addaa qabaachuudhaas sirra jira jechuudha. هذا ونسأل الله أن يفرج همكم ويوفقكم في حياتكم ومماتكم ويمنحكم السعادة والاستقرار في هذه الأرض. اللهم اجعلنا وطننا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. Biyya teenyaas kaisii duubaa gammachuu dhageenyu nu haa godhatanii kakkadhachuudhaa du'aayii jabeessuu barbaachisa. أيها المسافرون، yaa warra imala deemaa jiru. إن من الوصية التي يجب أن نسمعه ونعمل به، sadaffaa irratti eega iimaanaas jennee, akkasumatti immaas akkuma iimaana innetti sabri jenne booda، التماسك والتعاون فيما بينكم. Hiyyeessa ifiifuu walin feenan ta'ina. Hiyyeeyyii abbaan qabne ta ifiifuu walin jaalannee wal fattooysitun tahina. Isinummaan hammi xiqqaan jirtan kunuu wal jaaladhaa, wal dhiheeysaa, beekaa keessan duuba ta'aa, jaaladhaa, faarsaa. Wal beekan keessanilleen kan wallaalarra jiru san isa tuquu fi rahmata godhuu fi dhabuurra, dhukkubsataadha. Namni dhukkubsataan suuta dawaatti kan nu barbaada. Akkasi kara tokko wal qabadha. أيها الإخوة، إن أهم ما يمكن أن تساعدوا به أنفسكم وأنتم مسافرون في أرض غير أرضكم هو التماسك والتعامل في والتعاون فيما بينكم. الرجبان. Yeroo alaa baatan kana keessatti, fira biraa kuttan keessatti, kaasuma wal bartan kanaan fira walitti ta'uudha. Wal gargaaru. Fakama qaala sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu lil-mu'mini kal-bunyaani yashuddu ba'duhu ba'da. Jaarmee tokko waliin taatanii waliif laalattanii. التعاون هو الطريق الذي يعيننا على مواجهة التحديات. Qormaata hunda dura dhaabbachuudhaaf wal cinaa dhaabbachuudhaatiitu nama gargaara. ويعزز قدرتنا على النجاح. Yoo inni tokko taate, ka asii deeme hin irraanfatin, bakka tana masjida kana hin irraanfatin. Kaambii ilmi namaa keessatti asilleen ji'ee diin kana dhagahee iimaana tokko arkatu kana, yoo nifichi dheeyte yaadadhu, obboleessa kan kee kabiraatii kana dhufa jii bakka tana tolchuu irratti dalagi jechuudha. Gaaddisa islaamaa kaarra gaaddisa tahee, daa'ii silaa ifii mataa isaatiin dhufuu hin dandeenye fidee asii isinii qoodu isa kana guutuun keenya miseensa isaa taana jee if katabi, muradhu. Akka dhaabbata mataa kan keetii dhaabdeetitti namuu keenyan ji'inaa kiyya jee. Kanaaf barbaachisa. Odoon fi inni kun jiraachuu baate, mee daa'ii meeqa harkatte? Sheekha baluu agarree, kaan dhufee, kaan dhufee, kaan dhufee, kajettu kun akkanumatti bar nasiibumaan akka bishaan yaa'uutitti keetii maka dhufu. Akkuma nama manatti baajaaj seenee, taaskii seenee magaalaa tanarraa magaalaa tana, ganda kanarraa ganda dhaqu hin dhufu. Namaa wal qixxeessee qopheessee dhufa jechuudha. Kana hunda keessaa tokkummaadhaan qooda waliin fudhachuudhaatiitu barbaachisa. رابعا, afraffaan, عليكم بالتعلم لأنه سلاح. Meeshaadha. Barachuun isin irratti haa jiraattu. Maal baratta? Barnoota guni bijan kana mee halaala teessee laalin, itti koottuu laalime, akka halaalatti irraa sodaatan sanii miti. Akkasii miti. Maaliif jennaan, haanni deddeebii keessa dhagaa mure. Ani hin baradhu jechuuf itti himin. Tokko ka garaa haadhaatiif baratee waliin gabbuu hin jiru. Namni hundinuma barate. Maal baratta? Diin rabbii baratta. Maal baratta? Bakkatti deemtu sanillee afaan siidhaaf irraa baratta. Maal baratta? Mahaaraata wajjin hin jireenyaa asuma teessee bakka sanillee irraa qoratta. Maal baratta? Namni kun maal dalagaa? Hoggaanii fi baatu manaa gaafachii baatu tabiraa takkaan dhufte. Hoggaanii fi dhufte asit baratteeti firraa dhiiftee, waan niyyaa hamtuu duraan manaan baateen san illaa dubbiin waa akkanaa miti jettee firraa jijjiirte jechuudha. عباد الله، أيها الإخوة الأعزاء، إنما تمرون به وأنتم مسافرون لاجئون. Yeroo ammaa tana keessatti hamtuu dalaguu, balaa dalaguu, akkasuma ammaas waan biyyaa dhuftan hamtuu asit gabbisuu kanarraa rabbiin maganfachuudha isin irra jira. Rabbii keessan halkanii guyyaa kadhachuu. Maalirra kadhattan? Yaa Rabbi, safara keenya kana keessa kheyrii nuu godhe. Yaa Rabbi, bakka irraa dhufne san biratti khaliifaa atummaan isaan keessan nuu ta'e jennee jajjabaachuudhaaf nurra jira. عار عليكم، عار علينا، عار علينا. Nurratti qaanye. Odoonii fi imaltuu duniyaanii fi safara. Osoo kabiyya jirulleen imaltuma deemuudha jira qaari'uma. Maal ayyaa, isin ammoo tirfii qaariyaa lammaffaadha. Safara lammaffaadha biyyirraa baatanii osoo fi jirtanii. As keessatti waan rabbi biratti ittiin faarfamne, hawaasa keessan biratti ittiin faarfamne munkara ooftanii, laakiin wanni inni isiniin jedhu, nafsiyyaa jala deemtanii asuma gad naggaddanii, bakka rabbiin biyyee teessan irraa yaamen beeytan, qabrii hamman nuu hafen beeytan. توبوا إلى ربكم يا إخواني، يا عباد الله. Gama rabbii tawbadha. فليسأل كل إنسان, namni hundinuu haa if gaafatu, sabadii hammaan balleesse kanarra maaliin harkadha jedhamee booda deebii alaala. Imaanni kun mataa isaatiif sa'aadaa takka sii kanna, milkii takka sii kanna, siifi rabbii idduudhaan walib banaa taati, haajaa dandeetti himatta. Akkasii warra lubbuu isaanii karaa rabbii deebitee qalbiin isaanii toobatte rabbi nuu haa godhuu. Jajjabaadhaadha. Tokkummaa teessan akka agarru feena. Bakka isin muraada niyyattan san akka rabbiin bakka saniin isin gahu barbaanna. Kheyrii irratti akka isiniif godhu kadhanna. Laakiin ammoo akkuma asitti jireenya lammaffaadhaa dhuftanii abooshaa lammaffaa, firummaa lammaffaa taatan kanaan, hasadaffaa san keessattis tanaas jabeessuu wanni walit dhaammannu kana. ألا صلوا وسلموا على من أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa sallam ajma'iin.